Sa'aatii kana booda abbaa ta'e ajjeesee du'uufan jedha. Bakka uummanni kumaatamaan dirmatee natti dhufe, wal kaasee natti dhufeera. Wal kaasee kaafamee natti dhufeera. Warri qabeenya koo saama ba'es natti dhufeera waan ta'eef. Aha, እንዲህም ይቻላል እንዴ? Akkanattis ni danda'ama? Oh my God, mee hanga dhumaatti obsaan dhaggeeffadhaa. Ajjeesee du'uufan jedha. Bakka uummanni kumaatamaan dirmatee natti dhufe, wal kaasee natti dhufeera. Wal kaasee kaafamee natti dhufeera. Warri qabeenya koo saama ba'es natti dhufeera waan ta'eef. Qabeenya koo saamaniiru, maa dubbattes jedhanii kunoo na ajjeesuudhaaf gurmaanii dhufaniiru, kunoo na bira jiru. Sa'aatii kana kaasee bakka du'uu hin danda'a, ajjeesuu hin danda'a. Ani mootummaa waaqaallee bakka galuu hin danda'u waan ta'eef, sin mootummaa waaqayyo akka galtan adaraa, adaraa, ilma waaqayyotti amantanii. Ani dhugaafan du'e. Ani yoon du'es dhugaafan du'e. Yoon du'es yoon jiraadhes, sa'aatii kanaa kaasee yoon jiraadhe dhugaa baatiif galataan walitti deebina. Yoon du'e immoo kunoo seenaa koo nama dhugaaf du'e jedhaati yaadadha. Yaadadha. Kanaan ala mootummaa waaqayyootuun nama loluu du'anis galuu hin danda'u. Kanuman isinii jedha. Isa uummata jaalatamaa, uummata kabajamaa. Raajota akka raarraatiin balleessa. Raajota akka raarraatiin balleessa. Sobdoota akka raarraatiin balleessa. Akkeessituu karaarraa sin balleesse, gaggeessituu karaarraa sin balleesse, yaa tiksoota hoolota, yaa hoolota bittinnoofte, yaa hoolota mana hambaatti dararamaa jirtu, yaa hoolota biyya hambaa keessatti rakkachaa jirtu, Waaqayyo keessii dhufuudhaaf jira, bakka abdiin kutatiina. Warri dararamaa jirtan, warri reebamaa jirtan, warri saamamaa jirtan, abdii keessan hin kutatiina.